kennamu namni hojii salphatu ani salphadhu kan jaldalu taala ani salphadhu jabeessaadha salphadhu malisti ani salphadhu jabeessaadha mee namni amantan duwwaan akkas jedha ani nama dibameedha ni amantaa warri amananii farra ibiddi si qabsiifameera በጌታ በኢየሱስ ስም ዱአ አገርሲሳ ሂድ ወረዱ አገርሲሳ መቃ ኢየሱስ ከለማሌሞ ዱአ ያቺሳ ገማ ዱአቲ ኮን ፈጎራት ከን ዱፌዳ ባይፊ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን ልቡን ኩን ወረዱ አሲ አገርሲሳ ዱአሞ ሲያቺሳ አፉራ ከነሲ ዱካን ገሉና እንጀራ ዋቀዩ አበሉዳይ አነሚቲ ላታ ኡቱን ጀዲን harka kee fudhi adda kee mataa kee irraa gaawwadhu lubbuun kun dafiti kottu inni ol ka'ee dhaabate sun hin garagala maqaa Yesuusiin maal ture akkasidha warra du'an si agarsiisa eshi ambiraa obboleessa koo 245 boqote eshi isa afaan argaa boolla gaffa gogeessa ta'uu fi kommoo argaa nambaa jireenyi yaala bahuu dadhabee saboodee maan kun itti yaadummoo boollichumtii of isaatii ol dhufee saboodee keessaan bee nagaan kus jeeqamaadha gidduu kana jeeqamaadhaati si boosiisa du'aa sana si agarsiisa obboleessa kee du'e sana amma harkatti kaasaa aarsaa kan baree akka waggaatti hidda keessa sanyii keessa aarsaa kan baree dargaggeessa kana nyaatu an jedha Waaqayyo lafaan gahi gamirraa du'i meesee sadii በኢየሱስም jabeessaadha dabalaati በኢየሱስ ሰላምስ dabala በኢየሱስ jabeessaadha maqaa isaatu baa jireenya isaatu du'a keessaa baa አሜን dabarfamee kennamu hafe አሜን akkamitti du'e obboleessi kee beektaa jeelamaaf dhukkubsatee ture itti fooyyaa asirratti waan ta'e bee ture isa baqasanii gaafa yaalanii madichi fayyuu didee summan sababa madee summan boqotee baqa Naboodee du'a arguunis hin jiru. Ameen. Hiddi sanyii lakkaati nama baay'ee ajjeesaa ture hundumtu hafeera. Ameen. Bilisa sammuun keessi. Ameen. Dhaqi dhaqqa nagaan. Bilisoomtee galateeffadhu lilchu caa godhiti. Harka ol fudhaa amantiidhaan of fudhadhaa. Inni sirratti yaadame sun hafeera maqaa Yesuusiin. Ameen. Hafeera maqaa Yesuusiin. Ameen. Ergamaan dukkanaa sun citeera. Ameen. Citee meeyyaati citeera jabeessaadha maaloo. Citeera. Jedhaa mas dabalaati. Citeera. Ameen. Asirra kaadhee obboleessa nana. Mataa kee irra kaadhu. Todha fiignaa dhagati. Mataa kee irra kaadhu. Harka kee mataa kee irra kaadhu. Se'a sadii akkas jedhi. Darbeera. Darbeera. Jedhi ammas. Darbeera. Sadhumaa. Darbeera. Kottu. Hayyoo seexanaa hafeet utuu qixxeetti hin citiin lafa yaadame akkasiin geessanii fajanii isinii ba'eera. Gurbaa kana duugaa nama 7tu baanaan jira Waaqayyooti. Absuun keessan akka cabuuf kiyyoo kiyyeeffame kuteera Waaqayyo. Beyyaati kutameera jabeessaadha. Kuteera. Dasni kutameera jabeessaadha balaati. Jedhamas dabaliiti. Jedhamas dabaliiti. Kutameera. Cingafaan mul'ata keerratti hin hojjetu. Ameen. Gaaffiin jireenya keerratti hin hojjetu. Ameen. Yesuus inni isa hidhumatti dhaabuu hin hojjetu. Ameen. Dibamanii deebiin qabbanaa waliin jiru. Ameen. Istee akkas jedhame ani hin kufoodha. Jedhamas dabalaati. Namantu fiixaan baay'isa sidii kadhadheera. Ameen. Fiixaan baay'isa sidii kadhadheera. Bobayi maqaa Yesuusiin. Baga gammaddeeshi. Ameen. Ibiddi Waaqayyo si keessa jira. Ameen. Ergaan kee ba'eera. Ameen. Isa caalu ibidda haaraa qabsiifatteetta. Ameen. Dhiiga Yesuus Kiristoos. Warra hafuuraan jalqabanii fooniin xumuran hin taatan isin. Ameen. Kottu mee boleetti. Diinota gidduu dhaabatta Waaqayyo garuu ayyaana sii baasanaan jalaara. Nee kottus. Aboo waaqa kiyya galatoomi malee maal jennaree. Hallelujah. Usted subbisa afura qulqulluu. Aboo uumaa kiyya galatoomi malee maal jennaree. Galatoomi malee galatoomi malee maal si jennaree. Maal si jenn galatoomi malee galatoomi malee maal si jennaree. Maal si jennaree. Ashu
Waaqa kiyya galatoomi malee maal jennaree. Namni illee qabu Yesuusiif. Waaqa kiyya galatoomi malee maal jennaree. Galatoomi malee maal si jennaree. Maal si jennaree. Galatoomi malee maal si jennaree. Hallelujah. Maqaan kee? Leensaa. Leensaa. Sillamaan amma yerootti waraanamuun, tuttuqamuun hafuurri keessan lamaan keessan ergaa keessanidha. Ergaa keessan lamaaniiti. Yeroon kun hafee Waaqayyo gidduudha. Qoraatti sana gidduudha isin baafatu argaan jiraan. Ameen. Hallelujah. Ni amantuu? Itti qabdi maayikitti qabshitti. Nan baadhime. Nambaa. Waaqayyo kootu. Waaqayyo kootu. Qoraatti sana gidduudha na baasani. Qoraatti sana gidduudha na baasa. Akka kee adda kaawwadhu. Adda kaadhu sirra. Warra dadhabaniif Waaqayyo abbaadha. Qoraatti Waaqayyo kanaan jira. Tokko jecha kan biraan qorumsoota sadi jiraan jira Waaqayyo. Isaan kabbabeetu waraana isaanii. Har'a garuu kanaan jira Waaqayyo. Nan jaaladhaanteef gidduutti dhiisu. Nan baafadhanaan jedha Waaqayyo kootu. Allah saka para barabadi ala pala betedia. Pausi tera. Pausi tera. Gela pan, depan gay. Fai maka Yesusin. Amen. Si asal isi. Batali tu debe sada. Batali. Debe sada amma sabarati. What are you listening? What are you? Hey, biar aja sih. What are you? Beta. Waaqayyo si baasee shi. Ameen. Gidduudha si baasee. Ameen. Dhugaadha har'aa kaatee gidduudha baatee ta'a. Ameen. Gadi dhumaan deemtu ati. Ameen. Waaqayyo si falmeera. Ameen. Gidduudha baatee kaatee Ameen. yeroo itti galateeffattu jira. Ameen. Hallelujah. Ameen. Wantoonni isa qabaman kun akka yaadi Waaqayyo sirratti hin taane sirratti godhu. Akeeki Waaqayyo akka sirratti hin taane godhu. Waaqayyo akka kuusii gala wanti sun akka hin taane sirratti godhu. Har'a garuu carraa argattee ta'a. Ameen. Baatee tasin jedha Waaqayyo. Ameen. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin milkaa'insa kana fudhadhu bahe. Kana booddee deemuun hin danda'ama. Kana booddee milkaa'uun hin danda'ama. Qabaa gidduudhaa baanii milkaa'uun hin danda'ama. Baga gammadde. Dhaqi nagaa. Baatee ta gidduudha. Akeeki diina hundumtu sirraa feera kana booddee. Rafaasaa kaa'ati yaadiyaa. Chikataasataatiyaafoo. Meequuta siyaasa citeera jabe saadhaa maaloo. Citeera. Jira baraati. Citeera. Jira baraati. Citeera. Maqirraa kunneerra maqaa Yesuusi. Ameen. Atti kan harkisu kunneerra maqaa Yesuusi. Ameen. Kaayoo si qaba Waaqayyo si. Ajandaa xumureera Waaqayyo. Kana booddee fuula Waaqayyo fuula fuuldura hin dhabamiini akeenni diinaa daaraa ta'eera. Dhaqi nagaan bakka. Yesuus. Sikillensi wantargamu tobaati deebisu karaa nabaata shabu yaadaa kee nambisu abiitu jali karaa nabaata shabu yaadaa kee meeja Yesuusi tumi sikillensi wantargamu tobaati deebisu karaa nabaata shabu yaadaa kee nambisu adiina waliin jirta waaqni waaqotaa. Indandama dhimmi keenan jedha Waaqa. Sheekaati heelaa raadiyaa nan geeddara haalota kee. Ameen. Indandama jireenyaan jedha afur indandama. Aaw. Bolee sana indandama jedha akka mataa gargaaru indandama. Satatata palava raadiyaa boo. Ebeele beekal fudhaa. Eessa dhuftan isin? Tokkodha isin? Maal oli taatu? Haadha manaati. Kottaa. Oromiifan beekaa? Yooma mani? Ture xiqqoo. Hoggaa tokko.
Addufuun keessa nama biyya kana. Waggaa sadii. Waggaa sadii. Eh. Gooftaa mana keessaan gubanyoo barbaade. Ameen. Jaallattaa? Eeyyee. Dhugaa. Dhugaa rabbi. Akka waaqayyo mana keessaan hin barbaaddaa? Aara sirriitti. Hin danda'ama? Hin danda'amu. Nan seena naan jedhe gaa waaqayyo. Ameen. Yesuus. Naman turre amantas jirtu naman tu. Yeroo isaa kadhatamu siifis hin ta'a. Ameen. Dhugaadhaa. Ameen. Mana isaa seena naan jedha waaqayyo. Ameen. Baga gammadde boleettii. Ameen. Mana kee seena waaqayyo. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Waan itti aara galfattan isinii kenna waaqayyo. Ameen. Qilleensa na bottoo boleessa ko. Ameen. Ari'amtee hin galtu ati. Ameen. Saat. Gominyiitiidhaan dhufeera waaqayyo gola kee keessa. Nan gomonyaa nan laala mana isaa naan jedha waaqayyo. Hamaa irraa nan kuffisa. Falmaa irraa nan kuffisa. Diinagdeedhaan jireenya kee geeddara waaqayyo. Siji galaa? Diinagdee kee tuqa gooftaan. Ameen. Duwwaa kee ilaala waaqayyo. Ameen. Kana booddee duwwaa na duukaan deemtara waaqayyo. Ameen. Haleluuyaa! Ameen. Sheekataa taalaara. Waan balbalan fakkaannee balbala sii ta'a. Isa booddee eebba kee tofa garta. Ameen. Waaqayyo wanta kee kana guutummaa hin irraanfatta. Gola kee siiseen irra si jira waaqayyo. Ameen. Dhaqa bakka nagaa ilaalamtanii toshi. Dhaqa. Azaalu sagalee tokko dhageessaati beektaa yeroo baay'ee. Danda'amuu siin jedhee seexanni siin balma. Sa waaqayyo siin jedhuufi itti dhageessu kan biraadha. Ittiin falmitaa sini deema deemee dhufa. Akkattiin beektaati. Akkattiin beektaa ofii keetti kottu. Amma isa marru kutaa waaqayyo. Harka kee mataa kee kaawwadhu. Danda'amu kan jedhu irraa cabee akka danda'amuuf karaa dheeraaf. Akka danda'amuuf karaa dheeraaf. Afaan gahi. Bakka gammadi raajeffattu jirameera. Ganaa jiraattam. Ganaa hojjettam. Ganaa sitti raajamaam. Ganaa eebba hirtam. Yoom ganaa diinagdee fuuldratti waaqayyo si dhaabame jira dabalaasin. Ameen. Haleluuyaa. Amma akkasii kadhu waaqayyotu na waame. Acha kan nama barbaadaati. Dhugaa. Akkuma sii kadhu godhe. Yeroo baay'ee keessummoota kadhachuun barbaada yuuti. Na didee har'a waaqayyo akkasii kadhu gochaa jira. Kottumee haadha manaasaa. Kottumee. Har'amee. Dhugaadhaa sansalata si duukaa deemu waaqayyo si biraa caccabseetu. Boqonnaa argattaati. Kadhuufisa. Dhugaadhaa. Itti naa qabe. Kan kadhuuf hin barbaaddaa. Sirriitti. Geeraa ay gaba. Dina marfi tokko. Haleluuyaa. Gita kallee goonee. Yomtiin sana miti. Haleluuyaa. Ergaan sabaa na dhufeef hin jedheeni. Dalga sitti hin galtu waaqayyoo jiru. Dhugaadhaa. Ani sin beeka akkasumatti garuu baay'ee isaan si beekuu yoo baadhe wanta dalguma lama nama taa'umsa geggeeddeetu nu argaan achi geggeeddeetu nu argaa furaan isadha. Naan jedhaa furuu qulluun dalgatti gaggalee ammaa wanti keessa jira akkasitti yoo mul'isu baate iyyuu waaqayyo garuu kan naan jedheera amma isa dalgatti galee sana nan geeddara mana saara naan jedha waaqayyo. Ameen. Istoora amantanii sagaleen hin dandeessisa hin godhaa sagaleen. Ajaja seexanni sirratti baafate sirraa shaaleetu waaqayyo. Ameen. Isa siin jedhe siif hojjeta gooftaan. Ameen. Hallelujah. Hirriba iyyuu dhabaa hirtaati. Hirriba iyyuu dhabaa hirtaa amma gooftaan garuu sassaabeedha sirraa. Natti miira waaqayyo. Sassaabeetu miilla isaa jala kaa gooftaan amma. Ameen. Ani nama ribameera. Amma dawwan immoo aboo waaqayyo naa kenneen. Harka isaatti hin dabarsee kennan danda'u. Ameen. Hin danda'amu? Hin danda'amu. Rakkisoota keessa sitti hin dabarsee kennan immoo. Ameen. Natti miira gooftaan har'aa kaasee humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin qorumsa sassaabame eebba kee dhowwuu barbaadu adabeera. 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 Hamma sin nagaa mana keessaa abdeetti walii galtee abdeetti leessanii qopheessee akkatti kaa'ee jira. Baajinni keessan akka waliin qabannee godhaa. Qilleensa keessa akka faffacaatan sin akka godha. Dubbiin keessan akka waliin qabannee godhasitan akkasitti har'a garuu irra deemsisaa naan jedha Yesuus. Ameen. Ati adiyaa baalaa baaraa baadiyaa. Hin boo'inaam. Yesuus Kiristoos irra sin hojjeteera shi. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Ameen. Ameen jettaniitu si yoo. Ameen. Isa qobaatti itti rakkattu waaqayyo argeeti. Siin sirreessa siin jedha. As qabi. Raaphaadaanaa saakaati yaadiyaa. Akkas jedhe diinonni koo dhime. Diinonni koo Salphatanii roodi. salphatanii Manni koo manni koo itti fufee jiraatani. itti fufee jiraata. Biyyeessuus sumsinii taa'eera. Ameen. Haala siif. Ameen. Akkasittiin beektaa miteeti.
Baay'ee qaba. Sirriidha. Riballe akka dhabuun beekta. Engadda faale kan rafuu dadhabee taa'ee bakka tiraasuuf jala godhaa wanti nuuf jalan goon hin jiru. Otuma rafuun kaa garaachi na dhukkubeedha. Hojiinis didee raawwateetuma bakka walgala lakkisaadha. Waliin qabatu saabbii saniitiif xiqqoo baay'ee jeeqama. Falmaadha. Amma gooftaan maal jedhe beektaa? Seexanni qaxxeettee daamaa keessaa baata siniin jedhe. Qaxxeettee. Dhuguma waaqayyo nutti meera kan. Qaxxeettee iskee baata siniin jedhe seexanni. Waaqayyo garuu hundi deemu. Mee dideera jabeessaa jedhaa. Iddooma seexanni siniin falmuutti eebba keessan sinii godha gooftaa. Ameen. Amma maaltu ta'a beektu? Diinonni keessan kanaa booddee dhumaniiru. Naa qaba isatti. Kana booddee dhime. Kana booddee Iddoon dhiisuuf. iddoon dhiisuuf. Iddoon haa dhiisuuf. Iddoon haa dhiisuuf. Kottuma biroo. Tusaan kadhaa sa'aati abadhas lamaan. Kottuma irraa baashaa akkaataa taala. Abadhas mun abadha eegi. Waaqayyo jijjiireera. Amma sa'aatii kana kaasee wanti itti dhageessu milkaa'insa dhugaa laata. Milkaa'insa. Inni qabame hin gadhiifata. Namni jechuun mijataa. Ameen. Kisaaraa galta jedhee seexanni qopheesse garuu bara kana ati yeroo ati bara kanatti kana ol kaatu isin jedhu waaqayyo. Ameen. Dhugaadha. Karaa hundumaa biratti milkooftu bara kana. Kanaaf xiyyeeffatee seexanni dhufe kana booddee nagaa keessa hin booressu. Eebba keessa hin booressu. Wanta jalqabdee sarkaan dha'u dalga sitti hin galoosi wajjin jira dhala koos hin jira waaqayyo. Inni galateeffata kana booddee gammachuu guddaa argita. Inni si didee inni waata bakka xumurameera. Dhagaashi ta'eera bakka. Haaleluyyaa galateeffadhaaf Yesuus Kiristoos. Istoorri amanta ameen jabeessaadha maaloo. Ameen. Akkasii kan nu barbaadda boleessa. Dhugaa? Nu barbaadda. Sirrii mati moo? Badaa bataa jirtu haa ta'e baboora sii kana. እንጸልያለን። Waaqayyo waa'ee kee akkasii kan dhugochaa jira. እግዚአብሔር ስላንቺ እንድጸልይ እያደረገኝ ነው። Ati sosumaan taa'aa oolte አንቺም በትዕግስት ነው እየተቀመጥሽ ነበር። akkasitti deebitee hin galtu. እንደዚህ ተመልሸሽ አትገቢም። Waaqayyo waan dura keetii cabsuun qaba naan jedha. እግዚአብሔር ከፊትሽ የሚሰብር ነገር አለ እያለ ነው። Nagaatti mana keetti galaamma. ሰላም ወደ ቤትሽ ይገባል። Hafuurri kee nagaa argata. መንፈስሽ ሰላም ያገኛል። Hirribni kee nagaa argata. እንቅልፍሽ ሰላም ያገኛል። Rafaala shakkaataatti alaafaa raadaanii hasaakaatti adiyaa. Harkatti kaasaa isti nagaan sii ta'e raadanii amantiidhaan. ሰላም ሆኖልሻል። Isti salaam ሆኖልሻል በኢየሱስ ስም. ሰላም ሆኖልሻል በኢየሱስ Saat በኢየሱስ ክርስቶስ ስም. አሜን። ላቫራ ቲያና ሳካሃት ያፎ እሳት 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 በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ስልጣን በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ስልጣን ሃሌሉያ አከይኒ ዲነኬ ዲገሜራ የሰይጣን ሐሳብ ፈርሷል። ሃሌሉያ አከዘዳ ዋቀዮት እግዚአብሔር እንዲህ ያለኝ ነው። እሰትነትም ተርገራ ለኔ ነገርሽውን ነገር አይቻለሁ ይላል። አመገሩ አሁን ግን ይላል የሮጥ ሙራት የመጨረሻ ጊዜ ነው ይላል። ካናፍ ስለዚህ ገለታፍ መነከሩ ፈራዋቀይ ለምስጋና ወደ አንቺ ቤት እመጣለሁ። ገለታ ፈጥፉ መነከሩ ፈራዋቀይ እንድታመስግኒ ወደ አንቺ ቤት እመጣለሁ ይላል። ጋርቺን ኩፈ ጀሪና አንጀራ ተራራው ይወርቃል ይላል እግዚአብሔር። ስትልፋታ ተራ ባንቺ ላይ ከብዶሻል። አመገሩን ኩፈ አሁን ግን ይወርቃል። ስትስ ዱበደረ ረዋቀይ እግዚአብሔር ላንቺም ተናግራለሁ ይላል። አምስት ደብለን ዱበደረ ረዋቀይ አሁንም ደግሜ እናገራለሁ ይላል። ኩፈት ወርቆ መንከ ገለታፍ ዳባታ ቤትሽ ለምስጋና ይቆማል። ወንቲ ወልን ቀበነ ወይ ነርጋል ያልተያዘው ነገር አይቻለሁ። ቀበሙ ዲዳ መያዝ አልያዝም ይላል። ሰሙንከ ከናፍት ያዳ አእምሮ በዚህ ያስባል። ዋቀዮ ከነሞ ቀቡ እንደንዳት ሞመነታ እግዚአብሔር ደግሞ ይሄን ነገር መያዝ ይችላል ብለሽ ታምናለሽ። በልብሽ ቀበዱጉ በሲንጀራ ዋቀዮ ይሻለው እግዚአብሔር ወለ መጣ ስለቢሳ ቀበሙ ዲጋ ኢየሱስ አሜን። አከስትን ቤታ ይሄን ነገር ታውቃለሽ። ሃሌሉያ አሜን። እንቀበማ ይያዛል። ሐኩመ ከቲ ቀበማ በእጅሽ ይያዛል። ሰርካምበው ከአንቺ እጅ አይወጣም። ሰበቢንሳ ምክንያቱም ዋቀዮ ትበቴ ተዋንተ ለእግዚአብሔር ነግረሻል። በኢየሱስ ስም ሲታራ በኢየሱስ ስም ሆኖልሻል። እልልታስ ክብር ለጌታ ይሁን። ጨምሩት ነጋነክ በሰላም ተመለሽ። ሃሌሉያ ባጫ አመሳይ ቶርባት ካና ካዶሽ ወጂ መና ከና ዋቀዮ ሲገኝ ሰቦዴ ሲተነ ማኒ ሻቂ ከነማ ጎለ ኬሰን ማቲ ኬሰን ማሲ ኬሰን ኤቢሴራ መቃ ኢየሱስን ስለ ኤቢሴራ አርቆል ፉዳት ኤብፈሜ ጀበሳይዳ ቶኮ ለማ ኤበፎኒ ፈፉራን ስለ ኤቢሴራ